Namni bilbila yeroo isiniif bilbile, bilbila isiniif bilbilame eeyyama keessan malee namni biroodhaa bilbila isiniif bilbilame san nama san jalaa kaasee nama sanitti dubbachuu akka hin dandeenyee fi eenyu akka isiniif bilbilaa jiru, maqaa abbaa lakkoofsa isiniif bilbilaa jiru akka arguu hin dandeenyee fi akkasuma lakkoofsa abbaa isiniif bilbilaa jiru akka namni arguu hin dandeenye akkaataa bilbila isiniif bilbilamutti qulfii godhachuu dandeessanin isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyya, waan kana akka namni baay'ee argee itti fayyadamu viidiyoo kan like, share gochuun jalqaban afaa turan hordofaa. Hayyee daawwattoon kiyya, aappii tokko bilbila keessan irratti gad buufachuu isin barbaachisa. Aappii kanaas gad buufachuudhaaf as Google Chrome keessan keessa ni galtanii, achi booda bakka search kana tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka search kana irratti Gola Oromiyaa jettanii barreessitanii, Gola Oromiyaa. Achi booda Gola Oromiyaa kan jiru jalatti ni baasa, asirratti tokkoof click ni gootu. Ammallee asirratti Gola Oromiyaa kan jiru irratti tokkoof click ni gootu. Ammallee haala kanaan sitti fidaa, asirratti ekoon isa jalatti tokkoof click ni gootu. Bakka search kanatti qubee gaa kaa barreessan, achi booda search fuuldura kanatti click gootu, search gootanii. Achi booda haala kanaa suuraa kana bitaa, suuraa kanatti tokkoof click ni gootu. Achi booda aappicha gad buufachuudhaaf suuraa olbitaa gad deemtu, olbitaa gad deemtu minumaa. Achi booda dhumarratti qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii as tuqaa buufadhaa akka jiru jalatti download kan jirti, download tan tuqxaniiti aappii kana bilbila keessatti gad buufatanii. Hayya daawwattan kiyya, aappii gad buufattanii yeroo galtan aappiin kun haala kanaa isin banamaa, asirratti enable lock kan jiru kan on gootan haala kanaanii. Ammallee asirratti passcode lock kan jiru kan dura tokkoof click ni gootu. Achi booda koodii dijitii afuriidha kan isin malee namni biroodhaan biyya itti godhatanii, fakkeenyaaf ani 6655, ammallee deebi'ee confirm godhuudhaaf 6655. Egaa haala kanaan amma akkuma asirratti argaa jirtan successfully jira jechuudha. Amma aappiin haala kana hojii isaa jalqabee jira jechuudha. Booda yeroo namni bilbila bilbilee, bilbila naaf bilbilame san eeyyama kiyya malee namni biroodhaa osoo koodii kana hin beekne gonkumaayyuu nama san jalaa bilbila san kaasee nama sana dubbatuu hin danda'u, eenyu akka bilbilaa jirullee lakkoofsa abbaa sanillee arguu hin danda'u.